Maaltu si ba isi ubboo isin dubbi isi jaarsaaf jaartiin walii gala moo isinoo himattanii guyyaa jumaatti isinii dhaabne maaltu jara wal loletti isin jara wal lolee walii mataa maaltu waliin haasaa isin geesse? Arsii kanarraa hin baasin as na bulchiteemi. Bultoo ubbari kaatis. Ofiin baraaran. Ubbari. Buluyyuu bultaa dhabe maaltu gamatti yaam ni bultaa dhabe maaltu taatanii ni bul. Araara hedduu lamaan keessanitti buufne, jibicha tokko binne hedduu lamaan keessanitti. Farda sooftu sun jaartii soddaati. Ta mana keessa jirtu sun jaartii isaati. Arsii kanarraa hin baasin as na bulchiteemi. Bultoo ubbari kaatis. Ofiin baraaran. Ubbari. Buluyyuu bultaa dhabe maaltu gamatti yaam ni bultaa dhabe maaltu godha ni bul. Ammaaliin balleessi duuba kan hin dhufuu baas. Kanatti dhuftu dubbii kan keessan haasa'amu kan namaan haasa'a. Dubbii keessan zaw na godhe mata abboo. Maal isin namarraan uumamne isin? Namarraa uumamni egaa namarraa uumamnu duuba waan isaan godhan malee wanni biraa wanni sitti madde takka hin jiru. Ammaan tana mucaa fayyaa dhabe hojjettee hoggoo isin ni dhiyeessite. Ayee, mucaan fayyaa dhabe kotu isin jedhe, kaleessa meeshaa tiyya qabsiisetan haakima geesse. Dubbii keessan lachan kana manguddoon fuudhee dubbatamee yoo dhume maal ta'a? Wayin didee duuba sanis gaa waan bara ammaa waan takka wanni hin beeku hin jiru. Ammaan tana qabeessi kennee nama jala deemu arga deeme inninis manguddoodhaan akka godhumuuf. Hayee. Itti dhufee moo itti hin dhufne? Manguddoon. Eegaa. Hayyeetti dhufu eessatti si argee mana jira jedhan, mana jira, eessatti si argee dubba, eessatti si argee siin haasa'ee isaan haasa'a. Isaan haasa'u, eessatti siin haasa'a. Isaan egaa waliin dhufuu qabu gaa waan kana manguddoon finna. Si dhufuu qaban, si dhufuu qaban, si dhufuu qaban. Si yaamnaan asitti dhuftee haaya ni jaalanne jettanii si lachee walirra dhuftanii haa jaartii isaati ilmoo isaati argaan jiru galee walitti wal bira galanii waliin galan rabbi biraa jaalatamaa miti, jaalatamaa. Jaalatamaadha. Hayyee, dubbii kan keessa qofan dubbadha moo kan namaan dubbadha? Eda'aan hin dhufee ilaa sa'a 2 moo sa'a 3, sa'a 2 moo nama kijiba sa'a 1 moo sa'a 2llee. Mataan na baname, mataan na wareere. Haasaan kanuma keessan yoon gara kanaan haasee booda kana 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 jedhee isin walii galchee ka'ee damiraa deemtan, amma dubbii ka birootiin amma dhuftan, dubbii ka birootiin amma dhuftan. Dhiisaa, dhiisaa, wanta kana kanaa miti. Wanta kilaallaa keessan iyyuu ani dirgam isin godhatanii ofirraa olaanaa xiyya tolu isin kennee isin keessa isinirraa dhaabadha jechuuttis. Laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah. Auzu billahi min Biyya guutuu dhaabbattanii miti dubbiin hangi xiqqoon kan yoon akka mataa isin garagale. La hawla wala quwwata illa billahi. Egaa namni biyyaa dhaabbate. Yaa jamaa rakkee yaa hakki. Galchee. Yoo amma haasofne bisaan gabatee irraati, haasaan keessan bisaan gabatee irraati. Bishaan gabatee irraa yoo itti namme bakka takka hin taa'u. Hinna. Hayyaa, wanni qabamee si dhiyaadhu maali maali? Wanni itti dhiyaattuufi, wanni itti dhiyaattuufi amma gadaan wanni si yaameef gadaan. Sanii miti, wanni na si dhiyaadhuuf maali? Wanni si yaameef gaa wanni itti dhiyaattuuf siifani mara. Wayii isaan fiddee qabdeen na fiddeer, mucaa dhukkubaa, mucaa albaatii garaas maarree mirrishoo, mucaa garaa keessa dhiis maarree itteetuma qacaam gooteetuma achi fiigan. Na wareere, na wareere, na wareere, na wareere. Isinoo nagaa mana keessa teessan, nagaadha mana keessa hiisifatte, nagaa mana keessa teessa. Gadaa ni dhukkubaara, akka dhukkubaaru anatu beeka, waan akka dhukkubaaru immoo anatu beeka. Dhagayi, isinoo nagaan baxxaanii haguuttanii raftanii boo ana kan mataan na wareere keessana haasa'amu gar tokkoon Oromoon keenya jaartuma cafaqa. Jaartiin baate bilbila qalawu. Kottuu dafii nu qaqqabi. Dhaqe jaartii tokko shumeellaadhaa fuudhee walitti dhorke. Kana mooggan sana fixee mana galu amma tokko arabni maallaqa tiyya na dhorkate. Hayyee, dhaqe. Kan keessan haasaa moo kan uummata Oromoo keenyaan haasaa? Dubbii gosa dubbi keessa lachanuun kun immoo akka nama biyya keetti maanni namni kee wanda lolee caffee aanaarraa fixa, aanaarraa aanaan dadhabdi caffeetti dabarsitu, caffeetti dabarsitu, abukaatoo waasii qajeelan sanaan ka'e sanumaan utuma karaa deemu jechuudha. An keessaa qofan haasaa moo kan nama biraan haasaa? Isin ammoo inni isin waamee fi gadaan isin lacha waliin nagaa taatanii araara hedduu lamaan keessanitti buufne, jibicha tokko binnee hedduu lamaan keessanitti dhiiga buufne. Isaaf eenyu irratti jibichi? Isaaf eenyu irratti? Waa'ee maallaqa yeroo haasa'an isin arii mataa dhukkuba. Siif isa hedduu lamaan keessanitti haasaa hedduu lamaan keessan barree araara waan jiru. Waan jiru maallaqa bakka kanaa fuutanii hin beeku ani. Isin lachan tuyyee maallaqa barbaadee duulamaa keessatti jibichi bitamee dhiinni bu'ee araara walitti fayyaa taatanii jettan. Ammaan Kanuma. kanumaaf na fidde. Kanumaaf si fide. Maaliif jechuun egaa akka achi qabdee na fidde beeyta. Mucaa dhukkuba maal reechuu sanga irrallee deddeebii kan hin goone saniin hatattamaaf na fidde. Garuu amma eegaa as dhufne ayyee araara deebisnaa jettee mire garuu gaa mootummaan tooftaa fi siyaasaa akka adda adda qaba dhugaa keeti. Amma naaf inni walitti araaramuudhaaf dibichaa fi kana dhiigni isin jidduu bu'u malee hin ta'u ammaas anna ol dabarsita moo duuba amma na ol dabarsuu na fidde moo araara isin jidduu buufnan? Araara si hedduun buusudha. Araaraa fi. Dhiiga buufta eessi dhiiga buusuudhaan waa nyaachuu fi waa nyaataa fi miti baran. Beekalaa Iddoo lamaan keessanitti yoo kaane amma fakkeenyaa jibicha tokko binnee yaa'ii keessa finnee jibicha tokko binnee iddoo lamaan keessatti qaltanii sadaqaa uummanni fudhatee ittiin galee nyaatee du'aa isinii godhee naaf fayyuu keessaniin barbaada. Waan bareedaadha ayyee rakkoon qabu. Isoo ziyaaraan jedhan dhufne namni egaa ziyaaraan qabu naan jettee meqalee. Sana waan si naqu hin qabu. Sana waan si naqu. Amma idaa tas na bulchite. Waan si naqu hin qabu. Egaa kalee na qabde egaa. Al na bulchitee baxxaanaa keessa gaariidhaan jirta. Kaanaas namni kun yoo wal lolee jedhee hiisifatte maal akkami jira? Akkami jira? Eega akka seera akka aadaa uummata biyya kanaatti hiisifattee gahuyyuu hin qabdu. Akka aadaan keenya safuun keenya aadaa nuu qabnu maaliif? Gara heeraatu hin ta'in maal safuun aadaan keenya maaliif bade? Gara seeraatiin deemaa aadaa keenya hin gadhiifnu. Hayyee inni hidhame. Namni dhufee ilaalaadhaa itti yoo dhuftee na gaafatte maal ta'a? Saba kee toonnoo. Ajjechi mana hidhaatti mana hidhaa idimee hin bahiniidhaaf hiisiftee maalan? Ati hiisiftee akkasiin ani immoo akkasiin fudhadhu. Si lachunuu ija mirgaatiif ija bitaatti isin nanna. Ayyoo khalaas rakkoon qabu waan gaariidha jette. Amma namni dhufee ilaalee duuba. Dhufee ilaalanii. Ilaalee. Ayyee maal jedhan? Jaartiin ilmoo kaleessa dhuftee ilaalte. Ayyee. Ilaalanii kalaas amma rabbi jedhee bor. Bor waliin nu dhuftan. Waliin dhuftan boriin nu dhuftan. Ayyee. Boruus ni deebi'aniis. Borus ni deebi'a. Dubbii jedhan kennin ni deebita boris. Ni deebi, ni Ni dhufta. deebi'a, ayyee. Laa hawla walaa quwwata. Ayyee. Ayyee. Bor ni dhufta. Ayyee. Gadaadhaan walirra dhuftan. Ayyee. Manguddoon fi manguddoon ni dhufaatti. Ayyee. Hayyee dubbii keessan kana ni finna hogga manguddoon isiniin jedhe. Haaya. Marab. Ayyee. Haaya jettanii. Ayyee. Ha? Ayyee. Kalaas achirraa haasaa keessan fuunee gadaan mana galee Ayyee. mana galee guyyaa tokko mana bulee ka'ee Ayyee. kalaas manatti irraa godhee ilmoo ofii dubbisee jaartii ofii dubbisee Ayyee. haa dhufu gatteessanii Ayyee. dubbatamee Ayyee. iddoo lamaan keessanitti insha Allah biizinillah haasaa keessan kan dhumee Ayyee. waliin nagaa taatan. Ambee. Gar tokkoon immoo amma dhaggeeffadhu. Ayyee. Kun dhumee haa ka'u dubbii waan jiru kun dhumee haa ka'u. Ayyee. Kana keetiif ka gadaa dhumee haa ka'u. Aaniinis dubbii tokkos haasa'ee jira haaniin. Ayyee. An sanatti quban kaa'u amma mataa na wareeree jira. Ka keessan lachan fixee keetan garaan itti dabarfatan insha Allahu ta'ala. Maal inni dubbii quban kaa'uun maal jee maal? Laa dubbii jedhan jedhaniitu ishii jedhanii jaarsaaf jaartis biyya wal fiqiisaara. Dhugaa. Dhugaa. Jedhan isa aaniin naan jedhes karaan fuudhee kanaan gad naquu. Isa ati naan jettes aaniin dhaga'uu hin qabdu. Isa ati aaniin naan jedhes ati dhaga'uu hin qabdu. Maanni walirra si fideetan dubbii kee keessan utuu mana biiroo hin ta'in. Ayyee. Gorsa isin lachuutti gorsan kenna. Yoo gorsi kan koo isinii ta'e ta'uu yoo hin taane dhiisa. Isin Maal maaliif hin taane ni taane naannoo as dhufneemi. Isin lachuuyyuu Yoo hin ta'u inni maaliif duraan as dhaabbanna? Galatoomaati. Dubbii kan keessan kana gorsa isinii kenna. Hamma namni nasiyaa namaa dhaamu immoo isinii dhaamaan jira. Barechaati of eegaa of eegaa of eegaa of eegaa of eegaa of eegaa. Ka biraa oduun gara biraatiin maal dhufa? Awwa hariyyuu nan marataara. Maalanni biyya irraa erga biyya alaatii erga beetiyyee shiftaa kana ana shiftaa. Ayyee. Maalanni biyya garaatii. Kami akkas hin jiru. Laa isinii miti bar. Gaayoo. Maalanni isinii miti kana kan jedhu. Isin keessaa miti kan jedhu. Ayyee. Hunuman argaara malee dhagaara malee. Ayyee. Maalanni isinii ergameeti jisin. Ayyee. Gadaas haa ta'u sis haa ta'u. Ayyee. Maalanni isinii ergamee isin immoo nyaachiftanii. Ayyee. Mootummaa nyaachiftanii. An gara kan keessa gara kan kee tole gara kan kee goree gadaadhaan haasaa sun hin jiru sun. Ayyee. Hin jiru sun. Hoo sii galee siif galu. Ayyee. Namni ala akka jedhaara. Maallaqa si ergameennaan maallanni immoo nyaataara. Ayyee maalan inni si fakkeenyaaf masala maalan inni si ergamu kun. Siyyuu bira kutee akkamitti nagaa? Inni ora akkasii ergaa saayimni kee saayima siif ergaara. Dhugaa. Eh? Si dhugaan Otuu siin ta'in iyyuu abbaa galuuf gala. Dhugaa ni galaame. Akkanaati kalaas amma eega akkas ta'e egaa ammoo atillee yaada bareedaadha fittee bakka ammoo manguddoodhaan fixuu kana ayyee niin fudhadhanilleen fudhachuu niin fudha garuu manguddoo kana. Haasaa kee dammaan qabe. Ayyee. Manguddoon ni dhufti. Ayyee. Waan ittiin haakima dhaqxe. Ayyee. Waan ittiin ilaaja bite. Ayyee. Kakashaafaa. Ayyee. Bor alaasaan dubbatamuu manguddoon haasaa fuutee kaate. Manguddoon nama lama fudhannee duukaan naqaan. Ayyee. Faatuuraa kan ittiin baafte kan baasii itti baafte. Baasii. Baasii nan baasi. Baasii itti baafte. Ayyee. Ni gammatama. Ayyee. Faatuuraa sana immoo gadaa fuuldureetti. Ayyee. Aanii manguddoo warra jubbatu. Ayyee. Kana fidura fuutee qac gootee keessa. Ayyee. Dhageessa? Ayyee. Akka maallaqa nurratti maallaqa biraa nurratti xalabate siin hin jenne. Ayyee. Maallaqa. Ni baasa dhugaadha. Waraqaa ciitaanis mana akamaati beektaa wal faana hin dhumne. Ayyee si afaan ittiin qabutti yoo. Akkasii jechuuf asiin jedha. Ayyee. Ante niin fidee saniis isaanis waan ni baasne jenna haa ijaabbatanii beektaa amma baasi baasii sababa godhachuurraas waliif fayyaan dhiyaachuma namni waan baase haa ijaabbatu. Amma bakka takka wanniin ammaan tana dhaammadhu jechuudha osoo mana seeraa jirtuu osoo dubbiin tun asii gadi hin baane jechuudha. Osoo manguddoon dubbii tana asii hammilattee ni dandeenyaa jettee gadi hin baane asii mucaa kana fuudhanii gadi hin baafne jechuudha. Ma wanniin asi dhaammadhu jechuudha waan takka waan na dhibe. Maaliif yoo jette gadaan sababii aaneetiin haa hidhamu malee ammaan tana sababni sababa achirraa isaas fideetu isa hidha inni dubbannee meeroo hedduu garuu ammoo waa'ee aaneedhaa fi ani walitti deebi'uu keessatti naa fi aanee waan walitti deebinu siif hin qabnu. Yoo waan takka waan siin barbaachise jee farjiidhaan dubbadhe saniin baanaa beekadhu. Bakki san bakki maallaqa aaneedhaa ani kan itti tumame Ni bakka ati ni qabxii ati imma kaaftee irratti kaniin ani itti tumame mana yaalaatiin dhaqee fi kaniin baase niin fide jechuudha waraqaa mana hakimaati. Duraan mana heeraatiin wal qabsiisa jeetii yaadee waraqaa ati dhiyoo sinna kan irratti taati maali wantarra naa qabdetti maali bineensa as taa'u kana. Waraqaa. Galmee. Eeka galmee irratti kun asaasii taa'uu naan jette irratti achi qabsan mana silaa mana haakimaatiin wal qabsiisee akka mana seera dhiyaattee manni seeraa waan hin baase kana yoo akka hin gaana miidhame irraa naa kafaluus akka hin taaneef eega gama manguddoodha deebistan. Gama manguddoo fidii jettee miree waraqaa gara mana seeratti hin fidinii. Gama manguddootti hin fidin. Achirra fiddaan si. Amma manni heeraa wanni inni itti deebi'uuf hin jiru garuu manguddoon dhumachuu deemti dubbiin teessanii manguddoottiin kan nu deema. Saniifuu waraqaa ta'e gama manguddoo fidattaa naan jette. Dhugaadha. Amma gama manguddootti eegguun deeffadhe maallaqa waa'ee aaneedhaatii fi anaa aaneen tolaan maallaqa kiyya fuudhee jee fuulduree kiyya taa'ee tolaa fuudhee nyaatee yookaan tolaa fuudhee waan sanii dalagee yoo jee an kana hin hayyamu. Maaliif yoo jette? Kaanii. La amma simiin kennu. Ka'aaneetii fi. Bakka kanarra qabxii takkaan qaba. Akkuma ati haasoo kee dammaan si qabe tetti anilleen damma daammuutiin si qabe. Ayi galatoomi. Na dhaggeeffadhu. Galatoomi. Maaliif hin jedhi beektaa? Maallaqni aaneedhaa qabee haadha mana isaa baasee maatii isaa baase. Suni dachee. Maaliif yoo jette amma wanni isaan itti tolaa fuudhee jenni beektaa doolaara 2000 fuudhee tolaan maallaqa tokkollee kasan hin cinaa jiru ni dhabnee jennii miree tolaan dhaqee shaanxaa isaanii harka keessa kaayee ka fuudhe tokko hin qabu. Haadha mana isaati nama 10 jaayisa gootee nama 10 jaayisa gooteeti achiin dhaqeette waan kana takkaa dubbadheetis hin beeku. Ijoolleen sanis hin mul'anne kaameratti. Akka buuticha fayyiseetiin si keessaa hambisee dhaggeeffadhu. Maaliif? Arra addunyaadhaa boroo akhiraadha. Namni waan takka dubbachuun boroo addunyaa irraa kutuu malaa beekadhu. Wanni kun ammallee hin baane waan kanallee qabatanii akka isaan deeman hin barbaadu. Maaliif? Haadha mana isaaniiti. Nama 10 jaayisa gootee maaliif? Gurbaa kana akka qiidii nama cafaqutti hin cafaysee akka goflee isa godhettee ispaaltii biyya arabaa kanarratti jechuudha. Yookaan akkas dhukkeen irraa kaasettee obboleettii rabbii jee taa'ii akkana hin dalagin rabbii haaliqa si uume kanaafi haadha kanaafi abbaa kee tokkorraa bishaan tokkorraan uume rabbii jee taa'ii jee fuuldura gattaayeetiin boo'eenisi dhugaan sitti hima anis waan obbolummaa himadhullee hin qabu. Maaliif waan kana guutuun karaa siitiin akka dhufe jechuu barbaadeeti. Namni amma ijoolleen kurnan san silaa gosan achitti dirayte gadaa sana naaf nam tokkotti dhaqe. Ijoollee isa kurnan irraa nama sagalan biseetiin aboo isin qaalii isin dhagayinaadha. Ijoolleen sana eessa gaa? Warra rahimaa, warra hiddaa, warra maarree, warra eeysumanii. Ijoollee adaadaaleedha. Kanuma walitti qabde jechuudha isiin. Amma silaa dubbiin sana achirratti akkasii walitti dhangalaatee guyyaa sanaanii mana dhaqanii daaraa godhanii hoo. Booda firri isaa akkamitti dhufa? Achi as jiganii jechuudha. Achi as jiganii wanni biraa uumamte jechuudha. Akkasittiin dura taa'ee boo'ee shaanxaa keetii mi maallaqaa mi ka baankii jiruu naasii fuudha. Mucaa kana dhayitee akkasuma goosisini naasii fida jeeni bakka kana beekadhu mucaa tokko bicha mucaa gurraachi sana ammallee eega isaan cafaqan jechuudha achiin mataan shirtee achiin kute. Mucaan inni isin jiru kana. Halkan ableen gubbaa dhaabbachaa bulaniiti mucaa sana. Halkan guutuu ableen gubbaa dhaabbachaa bulanii mucaa qayyoo halkan guyyaa mucaa gurraachitti beeka namni irra caalaan. Halkan guutuu ableen gubbaa dhaabbatanii si qallayyanii cafaqaa bulanii mana arabaa keessatti itti guraaranii harka hunda daakanii eegas booda walitti dhufne mucaan sana eegas booda waan takka keessatti hin hirmaanne achiin dhabama namni agarree jiru hanga ammaan tanaa ragaa bu'u. Eessa kutee mucaan sanoo mataa kana hundaa zawte mucaa sana eenyu hakime anaatu hakime. Beekadhu. Ani kun tiyya bichaa himachuutu hin jiru jechuudha. Mucaan isaan akkas zawu godhan sani ilaa hanga ammaa dalagaa irra hin jiru. Kiraa isaanaa kafalu jira. Haadha mana isaanaa danda'u jira. Waan inni itti haakimameef kanallee ifirraan godhee jechuudha. Wanni itti maallaqa illee harkaa dhabe. Ittiin harka qullate. Ayyee. Achi naa deebi gaa gamaaneedha. Gamaaneedha maallaqa toora 2000nis namni isaan gaafatan an balaa guddoodhaan olcha'u bakka kanatti. Maaliif namni bakka sanitti tolaadhaa dooraala 1000 dooraala 2000 nyaatee dooraala 2000 shirkiin itti goosisee jedhan san shirkiin godhamtees haadha mana isaati. Maaliif summii obaaseetiin ajjeesaa jette gurbaa kana. Sobee galeetiin summii galee obaasee ajjeesaa jette. Intala tana narra fuudhuudha isa dabarsuudhaan jette. Aboo shari'aan hangaa fuudhu ajjeefte hayyamte. Haa fuudhu yoo fuudhelleedhaati rakkoo takka hin qabu. Garuu ammoo akka seeratti yoo fuudhuu barbaade naafetu waliin taanee ni fuusifnaan jeen. Laa wakka kana silaa niin fuusisa silaa as keessaa laallatee biyya kana keessaa. Si biratti yookaan sirratti ni dadha shari'aan hangaa fuudhuu hayyamte ni wal naa dandeessa jireenyi kiyya jee fuuldura kiyya dhaabbatee natti addeeffate. Araba irraa danda'us, Oromoo irraa danda'us, Soomaalee irraa danda'us, Affaar irraa danda'us itti irraa intalti. Maaliif Suuriyaa irraa illee yoo dandeette amma Suuriyaa illee biyya kana keessa miliyoona. La la sun sada. Yaada ishiitiin siin jee bara. Wooma ishii maaliif biyya kana keessa nama waliin naqaadhaan jiraanna asi gaa mushakkala jedhanii waliin naqamne biyya adda addaa irraa namni waliin cuunfamee jiraataami akkuma maayii tokkotti obbolummaadhaan waliin jiraanna jechuun musliimummaa takkaan. Rabbiin akkasuma. Haa amantii biraallee akkasuma dabalannee waliin jiraanna jechuun musliimummaa qofaami biyya musliimaa yoo ta'ellee. Akkasitti kanarraa ka fedhe haa fuudhu maa natti hin himatinii biyyarraa intala habooti jee na sobee intalti haboo hin fuudhamtuu na amansiisee fidee gocha akkanaa kana amma inninis waan takka takka tan inni dhaga'uun hin jira. Irratti niin fuudhan jennee maarree hin jennee namoonni asiin nu ilaalan ragaadha. Fuuldura ummataa kanatti miyyoo saniin dubrummaa ni qabdaa isiin fuudhaa jeen. Osoo haadha manaa manaa qabdu fuula namaa duratti ati dubrummaa ni qabdaa siin fuudhaa namaan ni jaama. Achitti dhaabbuma. Achitti dhaabbuma. Akkas jetteen jechuudha. Amma niin dhaabbadha bakka kanatti maallaqaan hidhaa dooraala 2000 haadha isaa turraa mansuula haadha isaatii fi ijoollee isaatii ansan keessatti illee wanni kasaaraadhaan gama kiyya deemuu fi wanni ani yaadu hin jiru. Bakka sanitti. An amma hadhimma kiyya kaniin ifii baasee fi barra uummanni dubbuma akka teenyaa tanaa guutuu akkasirraa gadi hin dhaabanii. Dubbadhu. Aloo. Assalaamu alaikum. Akkami? Kakke yaa'ii keessanii wanni muyyoodhaan dubbii isa sii jarri sii jedhan ati walirratti dhi ani telefoona sii lakkoofsa sii irratti ati bilbili walirratti dhiiti walirratti dhi'uu dhiiftu sitti miiti akki gootu. Bor sa'aatii jumaadhaan booda ta'us sa'aatii utuu jumaan hin gahin ta'us waan jarinaan jedhanii nan sii deebisa. Haaya jedhe. Ammallee dubbadhe qasitti waan jarinaan jedhanii nan sii deebisa an siin jedhe bar. Maal jette? Maaltu si ma isi ubboo isin dubbi isi jaarsaaf jaartiin walii gala moo isinoo himattanii guyyaa jumaatti isinii dhaabne? Maaltu jara wal loletti isin jara wal lolee walii mataa maaltu waliin haasaa isin geesse? Rabbumaa mana seeraa kan nama dhaabii jaamu. Hayyee. Kalaas kanikaa jara hidhes niyyaa Amaara dhaggeeffadhu, kanikaa jara hidhes niyyaa Amaaraa. Kalaas sababa dirqiidhaan nam tokko dhahamee cafaqamee ni kaa hidhamuun seerrii sana haa jedhu takka jedhu. Dirqiidhaan nam tokko abileetti fudhatee sin fuudha, ka'i bakka nikaa nu geessi jedhee sa'a 8tti halkan nama yaammatee mana nikaa geessuudhaaf abbaan nikaa hidhe sanatti bilbilee gaafadhe, dhugaadha, sa'a 8tti dhufaniiru, anuunan shakkee naan jedhe. Egaa waan ta'e bor waliin haasofna, amma haasaa tokko irra jira, dhiifamaa waliin. Dubbadhu haati, rakkoon qabu. Asumaan namnis dhaga'aadha. Biyya namaas rabbumaa waliin hidhe. Kalaas ergas kas ta'ee waan ta'e dhumnee waan walitti dhumnaa, kalaas boru anas ni bilbilaa, booda immoo gurbaadhaa bilbileen kalaas bakka isin yaametti dhuftaa jedha. Murteessaa kan nikaa isinii hidhe sanatti immoo ani meera, kalaas ni dhufaa ni bor. Inshaallah, inshaallah ta'ala, inshaallah, inshaallah, dubbiin inshaallah ni dhuma, abshir. Waqasaman billaa, ani atis muyyoonis inni sanaa tokko an dubbii waa tokko bor dhumnaan kanaan booda wanti si karaa deemtan hin jiru, kilimaan kilimaan haasaan kalaami tokko. Hayyee. Yalla, galatoomi. Subhanallah, rabbummaan nu haa La gargaaru. ilaha illallah. Amma akkin jeeti. Dhiifama waliin, dhiifama waliin. Dhiifama rakkoota kan godhu dubbii tana duran godhin, itti tana dura godhi. Maaliif hin jee, amma isa mucaan dawwale kanarra tiyya tana irra fara jira, tana dura turuu ofitti na qajeelchi. Kan isaa kan kamsaarraa miti. Bori. Kan isaa boruu miti. Bori. Maaliif anis tiyya baallamni boruu miti. Kan keessan Ayyee. Jumaa. Jummaadha. Dhaggeeffadhu. Arra kamisaa miti. Arri kamsaa miti. Jumaa gantu jumaan salaatamiin nu dhufti manguddoon. Manguddoon dhufte miti. Haasaa jara kaanii fuudheedhaa miti. Fuudhe manguddoon. Gadaan immoo akka anaaf siitti ammas har'a mana keessaa fuudhamee gadi ba'ee, mana hidhaatii fuudhamee gadi ba'ee galee huccuu jijjiirratee mana bulee sabtii waliin dachaan. Maaliif? Na dhagayi. Ayyee, marabbaa. Har'a mana hidhaatii gadi bahee asumaan dabarfatee eega bakka yaa'ii gattaa'uuni meesumatti maal fakkaatu? Hin ta'u. Egaa utuu Halaas, ayyee. Galee huccuu jijjiirratee mana galee mana raa Halaas haa ba'u godaani. Ani waan isin murteessitan illee beektaa, dura dhaabbadhee illee hin beeku. Ta hawaasni illee na muru dura illee hin dhaabbadhu. Isa an badii tiyya nama waan hin balleesse beeku. Dogongora kiyyarra illee nama beeku. Isin dura hin dhaabbadhu, gad dhiifne naanis anillee gad hin dhiisinaa isiniin hin jiru. Akkuma nama dura ol hin dabarsinii halkan gaafattii na dhufte siin jeetti ol dabarsuu isaan barbaanne gad dhiisaadha. Gad dhiisuu dura akkasii manguddoon fuutee isallee mana geessitu. Dhaqee huccuu ofirraa jijjiirratee. Huccuu ofirraa jijjiiree. Jijjiirratee mana raatti manatti raa godhee naan jedhu siif agalu immoo manatti raa godhee. Raa godhee haa beeku. Ilmoo isaa Amma ilaalee. ammoo nagayumaan ta'ulit dachaanuu ta'a jechuudha. Maaliif yoo jette, tagadaadha akkasi dhumatti ta bakka dooraala 2000 isaan himatanii san. Sun immoo amma Bakka kana haasaa haasaa dheeressinu. Sana qalxaanis jidduu lamaan. Gaafa duraa 2000 ta'e namni maqaa kan maqaa tiyya kaasan jettu sana ati mana biiroo dhufuu qabda. Manguddootti malchuu takka jedhe. Inninis maallaqa na jira hatame mana tiyya dhufanii mana siin seenan jedhuudhaan dubbii kenneeraa fidaan badiinis isa manguddoon hin dhageenye. Dhuftanii hin manne. Wooyi, waan kana wayii na jijjattan, wayii na jijjattan na fakkaata. Laa wallaahi na jenne amma maaliif nasiyaan bakka sanii godheetu maqaa guddaa kana narra kaaye sanii fi bakkaan isii wajji dhage san. Bakka saniis odoon diduuti miyyoo mana heeraatiin si geessaa, rabbiin si qabee na dhiisi, abbaa keenya ka aakhirame san laalii osoo hin je'uuniiti abbaa isiillee arratti akhiratti hirriiba dhorkite jechuudha. Abbaa kiyyallee abbaa keenya kun biyyatti isin yeroo ijoollee mushaa rakkoo uumaa turtan isin. Laa, rakkoo uumaan turre. Maa sa'a 24. Jaalaluma tana attana fidee bara. Laa ilaaha illallah. An bar wanni isaan jidduu na naqan jiru. An sababni itti jidduu seene. Silaa isaan kana jidduun illee turanu namaa naa fixatanii fadhan ulee naa walirraa fixatanii. Bakkuma isin rahima walitti qabdee fiddee nama 10. Guutuu mucattiin geesseettiin anaa rahima kana rahima guutuu waliin naquurra laal rahima gama mucaa rahima gama keenyaa laal amma gaara lama oli jiisuu fi mukni lama ol dhooqamtu rooyyaa. Muka lama. Mukni lama dhee wal cabsuu fi gaarri lama walitti garagalee ganda tokko fixuu. Kamtu irra wayyame kanuma addaan naa baasi. Yaa hakiimutti lama wal wayya sana maal. Mukni lama wal dhee wal cabse irra wayyu. Eessa wayya? Akkasittiin karaa kana yaadee filadhee anaa fi isaa wal dhawa. Rahima walitti hin diigin. Nama immoo qabdan isin. Isinitti nan hima. Nama hin qabdan. Namni waan inni qabnan nu hin qabnu. La isiniif ani himaan. Nama hin qabdan namni hin jiru. Nama hin qabnu dhis. Manni namarra jiguu namni namarra jiguurra manni nama jiguu wayyaa jette Oromoon. Dhugaa, dhugaa. Maaliif jette? Yoo manni si jige eenyu sirraa kaasa? Gandaa sirraa kaasa. Fayyaa naa ta'e. Isin otuu akka kana wal fixxanii haddii du'aatii wal geessan kana maa ollaan qabdanu? Wallaahi. Maa ollaan qabdanu? Gooniin immoo sa'a 24 mana arabaa keessa jirtanii mana kiraa namaa keessa jirtanii arabni mana irraa isin baasa. Gandi kun immoo ganda gooniitiin jedhee immoo maqaa tolchaayyuu namatti. Radaa kanatti dur radaa taa'an jiraan. Radaa kanatti maal godhan radaatti manni bunaa tokkitti wayii gaafan biyya kana sanaa kana seenu amma dhaabata 18n gaafan seenu mana bunaa wayii hin bane. Radaatti sanaa miti radaa. Ayyee Radaa jechuun radaatti niin beeka radaa niin beeka. Goojjan baraddaa jedhame sababa namni walitti yaa'uudha. Goojjaan baraddaa itti moggaasa. Goojjan baraddaa jedhame. Ayyee. Maaliif sababa namni tunatu jennaan. Bar mana irraa kana onnii fadhuufan. Hangumaan gara nama bohaarsan karaa fi fadha. Waan inni amma godhe hundi ni irraanfadhaa beekadhu. Wallahi mana heeraa bakka ani immoo bakka ani jireenya kiyya irraa bakka lama hedduun jaaladha. Mana heeraatii fi dirree qabsoodha. Bakka lamaan kana jaalala cimaa tokko jira. Naam. Maaliif? Tanumaafuu an ogguun as dhufe hedduu na tola. Galatoo. Mana heeraallee hidhaadhaan taa'u osoo hin ta'in yaanii silaa akka hidha Guyyuma 2 3 dhuftanii deemtanii nama akkuma kanaan. dhuftee waa'ee heeraa kanaa Eega barattee namni obbara. namaa wajjin hawaasas keessa jiru kan namni kun maalirra wal fidee namni kun akkam godhee wal fidee amma tanaan dura gaaf tokko seenaa takka ta ajaa'ibaatiin amma dura akka an yeroo hedduullee mana heeraan dhayne irraa wajjin marruma lamaan dhufe guyyaa tokko mana murtii dhage mana murtii hogguun dhage himata nama lamaatiin dhage himanni nama lamaanii kuni abbaan sana siyyoo na dhageellee ana dhaga'uunis gaarra ooma sanirra qaanyiidhaa toos na dhaabeelleedha. Maalirra dhuftee jedhanii gaafatanii gochi isaatis xiqqishoo gocha hin taane na ol naqan. Anillee walumaan na ol naqan anis ta'u guyyaa lamaan bule gaa alhamdulillahi maali. Mootummaallee maallaqa nyaate hin jiru damaanumaan hin beese laa dhimmi kiyyallee xiqqisho dheeraa damaanaa jechuun gaa nama tokko ni beektan isin. Mansuurummaa gaa namuma jabaatiin hin bee alhamdulillah inni namni sanillee nama asiin argu yeroo sanitti 2000 meeqa 2014 biyya keenya. Biyyatti 2014 biyyi taate. Wallahi jedhe. Wallahi 2014 akkasittiin bee garuu wagguun dhaqe maal irratti as fidanii jeeni isallee niin gaafadhe. Waan san ilaan gammaa seenaadhaan agaraan baane. Jaartii soddaa kiyyaatu jaartii na jala dhiisuu didee jee. Duuba jaartiin soddaa keetii yoo jaartii si jala dhiisuu didde manguddoon geessitee hin galfattu hin jenniin yookaan manguddoodhaan itti himtanii. San hunda himeetiin araara geessee waa hunda maallaqa 2000 geesseetiin jee yeroo sanii maallaqni 2000 gaa maallaqa bareedaadha. Innis xiqqishoo hoyyuma. Dibicha tokkollee fuudhee jala geessee jee. Jimaa kataara sadii irraa finnee jee manguddoon achitti. Jimaa kataaraa sadii jechuun beekadhu biyya keenyatti jimaa argaa kataaraan sadii jimaa ajaa'ibaati. Wadaa ja'u kataaraa takkaa bulcha. Jimaa kataaraa sadii irraa finnee jee. Akkasittiin jee intala gaawguu ni galchineenne asuma gas harkiftee asuma akkana garagalanii miyyoon madabaarraa achumaa waan dheeysi ol galuu diddee jee hoo. Amma gaa guyyaa kaan hayyee manguddoo nu galchaa ni gallaa inneetuma jee manguddoonis gaa manguddoo gosaati karaa karaa walitti dhuftee gaa manguddoonis nama ni abaarti walleeyi. Wanta jettee biraa baane jee. Guyyaa kaan qaxxitumaan deebi'ee jee barra maafaan makriibaa kana. Qara hojjeetumaan dhaqe jee. Ogguun dhaqu. Haati intalaa tuni fooxaa jaartiidha fooxaa jaartii isaa uffatte. Haati intala haati jaartii isaa tuni fooxaa isii uffatte. Fooxaa isii uffatteeti achi as deemti gamarraa. Inni mana hogguu calawu jee jaartii tana eenyutti ilaale ni beektaa? Haadha miyyoon laale. Ee miyyoon laale. Isii achi loon osoo farda illee hin dogongoranii lafti san lafa baddaati warra farda haalaan qabu. Ogguu isiin achi farda tokkichaa hiiktee osoo haftu jee. Laal amma asiin cala hojii eeguun laale jaartii tana jaartuma soddaatiin se jaartii isaa tana haadhuma mana warra soddaa kiyyaa sanaan see jee. Isii chii farda sooftu san jaartuma tiyyaan see jee tachi jee farda sooftu sun jaartii soddaati. Ta mana keessa jirtu tun jaartii isaati. Silaa waan akkana illee hin dubbatani. Amma jee jaartuma soddaatu akkumaan isii itti qabee achumaan fuudhee baaqil jedhaniin namni irra caalaanii kaan dubbaa jedhaniin. Achiin baala dubbaa kana keessa baa buusumaa fi kofoon miilli tokko akka itti been beeku jee. Jedhe. Surree jedhaniin namni kaan gaaffa haa surreen miilli tokko jaartii soddaarraa hanga itti bee hin beeku jee. Dubbii shuuf dubbii rabbii. Surreen miilli tokko irraa bee jaartii soddaarraa. Dhimma inni mana seera dhiyaateef siimu jira beekadhu yoo isin ta'e akkamiin murtanii. Jaartii isaa mana laalee jaartii soddaati jee jaartii soddaati achii as deemtu. Farda bira dabarsee isii fardaa sooftu bar farda akkanumas dabarsee isii achii fuudheetuma baaqil san keessa buuse dubbaa san keessa. Surreen miilli hangi tokko miilli tokko akka itti irraa bi'an hin beekuu jee. Hanganuma dhaammate laala. San akkasumattiin as dhufee jee astaghfirullah. Rabbi waan akkasillee nama godhi mana heeraa kana waan akkana akkanaa kana faa dhageeya. Seenaa tanarra hamtuullee seenaa tanarra fokkottuutii fi seenaa ajaa'iba ajaa'ibaa kana faa dhagee namni ogguchi akkasi galee beekadhu waa meeqa barata sammuu sanatti illee haala tartiiba jiruuf jireenyaa kanallee ni barata. Haasawallee si dheereesse gadaa baasi asumaanuu gaa kalaas karaa anis amma haasawarrallee siin tursiise dila kana mana irratti carraa namaa kannullee hin jiru maaliif wanni inni akkana si hojii haasoo dandeessu waan koo tokko ta'ee ammaas kophaa keeti dhimma asii nama wal jaammattee onnettu malee gisee sagantaa qabdullee akka ajaa'iban namaa hojii haasoo ammallee sumaa sagantaa qabuun si hojii dhufe seenaa akkana akkanaa tanaa jira dirree qabsootis jaalala bareedduu jira namni kun wal jaalataa jettee achitti lubbuu bichaa olii kannuun hin taane malee waan siin kannin hin qabu rasaasa firii takkittii keessatti hafte yoo biiblama ati isarra qabaatte ati biiblama narra qaba hoo dhayii jeeti ka keessan bira dabree diinni san waliin isin fixullee hin beekne takkittii san sii darba jechuudha. Waan biraa dhiisi. Saniifuu dirree qabsootii fi an nama achillee dhaquudhaaf hedduu yaale. Maaliif jaalala isaanii osoo gumaan daawwadhuun arga. Takkanaa isin jechuu barbaade maaliif bakki lamaan kun hedduudha bareedduudha. Galatoomii. Mana yeraallee nagaumaan dhufuuf bareedaadha malee yakkaaf dhufuullee hin hedduu miti hin barbaachisu garuu dhufanii immoo yeroo takka takka laaluun gaa wanni nama mudanne hin jirtu yeroo san waa hedduudha barata. Insha Allahu ta'ala galatoomii mal isin jedhu. Insha Allahu ta'ala rabbi si haa kabaju. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gaalama rabbiin egaa biiroon kunis illee biiroo nagaa. Biiroo qabbanaa. Biiroo yaa'iyaamu miti laal. Biiroo yaa'iyaamu biiroo jaalalaa fi biiroo jaalalaa fi tokkummaa fi ijaaru. Rabbi haa godhu. Rabbiin haa godhu. Dubbii teenya tana booda Rabbi haa godhu. Rabbi dubbiidhaan illee isin dararini. Inshaallah teenya akkasitti sirra dhiiseetiin jira. Gadaan aadee haa ba'u. Anillee egaa yakkuma yakka ittee nan finne. Waa'uma kana na hubachiisuudhaaf egaa dhukkuba gadaatiin wal qabsee akka dhimmi kun dhufuuf halee akkasi bubbuttee na fidde. Halaas. Taa'e. Halaas ayyee nagee wal bira dhiifanne. Ayyee.